akkam jirtu daawwattoota keenya faarsaa kana dhaggeeffadhaa isa booddee sagalee waaqayyoo dhaga'uu kan jedhu kutaa shanaffaa walii wajjin ilaalla. Hangafa marii mannaa gaarii hangafa marii akkaataa biraa hin qabuun harki isaa ittiin haasofee salphee darbuun danda'u situ na kaase lafaan kufee akkaataa biraa hin qabuun harki isaa ittiin haasofee salphee darbuun danda'u situ na kaase lafaan kufee. Akkam jirtu daawwattoota keenya warri YouTube keenya hordoftanii nagaan gooftaa bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u. Ani maqaan koo Pastor Taamiraat Wandimmuun jedhama. Akkuma beektanii barumsa YouTube irratti sagalee waaqayyoo dhaga'uu kan jedhu walii wajjin jalqabnee turre. YouTube keenya kan ilaaltan hundi keessanii subscribe godhaa, share godhaa, like godhaa. Barumsi yeroo yerootti darbu immoo akka isin qaqqabuu fi namootaafis akka ittiin geessanii fi mallattoo alaarmii sanatti bu'a yeroo barumsi haaraa gadhiifamuu isin qaqqabaa jechuudha. Kanaaf YouTube keenya kan hordoftan hundumtu keessanii baay'ee akkasini nagaa taatanii amantii guddaan qaba. Waaqayyoo bara keessan eebbisu. Namoonni hiriyoota keessanii fi liinkii kana ergaa jirtanis waaqayyo bara keessan eebbisu. Ani amma makkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu gooftaani baay'isee isin haa eebbisu. Barumsa kanaan fayyadamaa jirtu yoo taatanii barumsa kana comment nuuf godhaa, like godhaa, namoota share godhaa, subscribe gochuu hin irraanfatinaa, hiriyoota keessanis affeera. Kanaaf har'aa barumsa keenya sagalee waaqayyoo dhaga'uu kan jedhu kutaa arfaffaa walii wajjiniin ilaalla jechaadha. Kanaafi akkuma dheengaddaa sagaleen bakka sadiitti ramaa jenne nose jenneerraa, sound jenneerraa, voice jennee ilaalleerraa. Inni nose jedhu kuni sagalee madha garuu waca kana of keessaa qabudha jenneerraa. Soundiin immoo sagalee wayii jira garuu sagaleen sun kan hiikkaa hin qabne sagaleen jira hin dhageessu. Iddoo wacaatti wanta tokko adda baaftanii select gootanii kun sagalee kanaati jechuun dandeessan. Iddoo waci jirutti jechuudha. Waca taanaan waca sana keessaati tokko sagalee akkasiin dhagee jettanii dubbachuu dandeessan. Inni sound jedhu garuu specific sagaleedha. Sagalee sana adda baasanii fakkeenyaaf sagalee kiraaraa kun kiraaraa jettu sagalee dibbee gaafa dhageessan kun dibbeedha hiikkaa qabaa jechuudha. Inni itti aanu immoo voiceidha. Voice inni jedhu kun immoo sagalee madha garuu kan hiikkaa qabu jechaadha. Hiikkaa kan qabu kan qaama wayii mul'isu yookaan qaama wayii kan isinitti agarsiisu jechuudha. Fakkeenyaaf peennaa yoo jenne sagalee peennaa jedhu dhageessanii booddee peennaadha kan argitan. Sagalee adii jedhu yoo dhageessan yaadi keessanii gara wanta adii jedhame sanaatti harkifamaa jechaadha. Kanaaf har'asii sagalee waaqayyoo akkas jedhee dubbata isa walii wajjin ilaallarra. Namni sagalee waaqayyoo dhaga'u akkam ta'a yookaan immoo namni sagalee waaqayyoo sirriitti adda baasee dhaga'u. Barumsi kun bal'aadha walii wajjin suuta hin ilaalla. Garuu ilaaluu keenyaaf komantii subscribe gochuun keessanii komantii nu barreessuun keessanii waan sirraa'uu qabu akka nutti himtanii sirreessaa deemuu dandeenya. Yoo sagaleen kun sirriitti hin dhaga'amu ta'e nutti himtanii sagalee kanas sirreessuutii dandeenya jechuu barbaade. Kanaaf Yohaannis akkuma ka'umsa keenya barumsa kutaa tokkoffaa, kutaa lammaffaa, kutaa sadaffaa hanga afuraffaatti walii wajjin ilaalleerra. Har'a immoo isa shanaffaa walii wajjiniin ilaalla jechuudha. Ka'umsa keenya irratti akkuma jalqaba ilaalle sagalee waaqayyoo dhaga'uu jechuun faarsaa miti jenneerra. Sagalee waaqayyoo dhaga'uu jechuun lallabas miti, raajiis miti, waaqayyoon dhaga'uudha. Kana immoo kan inni irra jalqabne Yohaannis boqonnaa 10 maal jedha? Oolonni koo sagalee koo hin dhaga'u anis sagalee isaanii nan dhaga'a jedha. Har'a kutaa shanaffaa garuu lakkoofsa 5 irraa isa jiru dubbiseen gara barumsa keenya har'aatti walii wajjiniin dabarra. Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 5 irraa akkana jedhee dubbata.
sagalee warra ormaa waan beekaniif nama ormaa hin baqatu malee isa duukaa hin bu'an jedhe. Iyyesuus dubbii haala kana isaanitti hime, isaan garuu wanti isaanitti hime kun maal akka ta'e hin hubanneedha. Irran deebi'a lakkoofsa 5 sagalee warra ormaa waan beekaniif nama ormaa hin baqatu malee isa duukaa hin bu'an jedhe. Sagalee warra ormaa beeku maal jechuudha? Sagalee ormaa jechuun sagalee ormi fakkeenyaaf namni ormaa isiniif gaarii yaaduu hin danda'u. Fakkeenyaaf namni dhageettii seexanarraa hin dhagaa, waaqayyoorraa hin dhagaa, haalarraa hin dhagaa, uumamarraa hin dhagaa. Wantoota inni dhaga'u kun garuu maal isa godhu yoo jenne isa harkisu. Gara eenyummaa isaaniitti isaan harkisu. Fakkeenyaaf Phexrosiin Iyyesuus akkana jedheera. Phexrosiin Iyyesuus nan du'a guyyaa 3 booddee du'aan ka'a gaafa jedhu du'a yoo ta'e osii wajjiniin du'a jedhee iddoon itti dubbate jira. Iddoon itti immoo waa Iyyesuus akkasittiin jedhe jira. Nan du'a na qabanii na ajjeesu na reebu jennaan kun sirratti hin ta'in jedheen. Phexros maal jedhe? Kun sirratti hin ta'in jennaan Iyyesuus immoo maal jedheen? Ati yaada namaa malee kan waaqayyoo hin beektu. Ilaa dhaggeeffadhaa. Yaada namaa malee kan waaqayyoo maal hin taatu hin beektu. Na duraa turi seexana wee jedheen. Amma Yesuus na duraa turi gaafa jedhu yaada Phexrosii duraa dursiisaa jira. Yaada inni itti hime karaa inni adeemuuf jedhu kana akka inni hin adeemneef gaarii fakkaata gaafa dhagaan. Garuu parpasiitti Yesuus dhufe maali yoo jettanii fannifamuudhaaf gatii ilmaan namootaa hundumaa baasuudhaaf dhufe. Kanaaf firoota ko arra sagalee isin dhageessan sagalee abbaa ormaa adda baasanii dhageessuudha. Sagalee abbaa ormaa beektu, sagalee abbaa ormaa beektu taanaan isa duukaa hin buutan. Eenyummaa keessan kan mul'isu sagalee isin dhageessanii duukaa buutantu eenyu duukaa akkasin bu'aa jirtanii adda baasee isinitti mul'isaa jechaadha. Kanaaf sagalee abbaa ormaa jechuun kan isaan hin beekne yookaan loqoda haaraa kan fidee dhufu jechuudha. Fakkeenyaaf macaafa kana keessatti wantoota baay'ee argitu. Namoonni sagalee waaqayyoo dhagaan maal akka isaan ta'an warri hin dhageenye immoo maal akka isaan ta'an mee itti fufeen dubbadha. Sagalee kana ariifadheen dubbachaa jira waan ta'eef na of galchaa guyyaa biraa diipil keessa gallee ilaalla sagalee ormaas. Macaafni garuu maal jedha? Orma jechuun kan maatii keessan hin taane yookaan isinii wajjin tokkummaa kan hin qabne. Qaama biraarraa sagalee biraa dhaga'u jechuudha. Isa sin bartaniif isa sin beektan ala wanti dhufu hundinuu isiniif orma. Fakkeenyaaf diina jechuun maal jechuudha? Diina jechuun kan isiniif gaarii yaadne jechuudha. Amma seexan isiniif gaarii yaadu. Seexan nama Phexrosiin narraa turi seexana wayii gaafa inni jedhu parpasiin itti dhufeellaa yeroo inni hir'isuuf jedhu itti hime malee Phexros seexana teemin yaada kan namaa malee ati kan waaqayyoo hin beektu jedheen. Yaadi namaa gaa na of galchaa jecha kana yeroo fayyadamu yaadi namaa maal jechuudha? Kan seexanaa ta'eera jechuudha yookaan immoo yaada namaa kontirool godhee seexanni gaafa namaa mul'isu yaadanni simatee hojiirra oolchuuf kee kun Iyyesuus amma Phexrosiitu hin ta'in burqaa sanadha kan inni ifate. Burqaa yaadi suni keessaa dhufeedha kan inni ifate jechuu godhe. Okay, mee lakkoofsa 25 gadi buunee dubbannu. Lakkoofsa 25 akkasin asirratti qabattan kan hin barbaane lakkoofsa irratti sagalee warra ormaa waan beekaniif nama ormaa hin baqatu malee duukaa hin bu'an. Nama ormaa maal godhe? Hin baqatu. Nama ormaa maal hin beektusin? Isiniif orma kan ta'e maal hin beektusin? Orma kan akka inni ta'e kan ittiin beektanii kan waaqayyoo dhiise yookaan immoo yaada isa kan waaqayyoo dhiise yaada hamaa. Fakkeenyaaf Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 19 gaafa ilaaltanii akkana jedhee itti dubbata. Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 19 ifichi gara biyya lafaa dhufeera. Namoonni garuu hojiin isaanii hamaa waan ta'eef ifarra dukkana jaallatanii. Ifarra maal jaallatan? Dukkana jaallatanii. Namoonni jedheen inni immoo Yesuus nama ormaa duukaa hin bu'aniidha. Hin baqatu. Maaliif? Sagalee isaarraa namummaa isaanii orma kan inni ta'u wanta isaan beekan gararraa waan isaan yaadan gararraa dubbatan isaanii maali jechuudha? Ormadha jechuudha. Kanaaf namoonni hojiin isaanii hamaa waan ta'eef isaanii maal gochuu qabna? Adda baasnee dhaga'uu qabna. Nama gara keessan dhufe, nama sagalee kana lallabaa gara keessan dhufe hundinuu waaqayyo biraa ergamee jettanii yaadina. Yohaannis boqonnaa 8 irratti lakkoofsa 43 kaasee
Iyyesuus akkana jedhee dubbata. Ayuudota wajjin tuunni haasa'u jecha inni dubbatu fudhachuu hin barbaadan. Meenan dubbisa iddoo sana. Jecha Iyyesuus dubbatu fudhachuu hin barbaadan ittiin mormu. Kan isaan morman immoo isa isaan beekan gararraasa. Isa isaan beekan mini kan inni jedhu. Isa isaan beekan mini. Barumsichi dobraan deemaa jira waan ta'eef meeshii kan duwwaa dubbiseenii gara ittaanutti darba. Lakkoofsa Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 43. Maaliif akkan itti dubbadhu hin hubattanii? Dubbii koo dhaga'u waan hin dandeenyeef hin hubattanii. Dubbii koo dhaga'u waan hin dandeenyeef. Lakkaa dubbii dhaga'u maal dandeetti barbaada hin dandeessanii. Maaliif hin danda'ani? Waan biraa keessa isaanii jira. Wanta keessa jiru kanaafi wanta Yesuus dubbatu adda adda. Kanaaf maaliin godhanii isa dhaga'uun barbaadan. Kanaaf Yesuus immoo deebiseef hubachuu hin dandeessan eegee booddee lakkoofsa 44 isin kan abbaa keessanii kan tokkoo kan seexanaati. Agartanii? Isin kan eenyu? Isin kan abbaa keessan isa tokkoo kan seexanaati. Kajeellaa hamaa isa kan abbaa keessanii gochuu ni feetu. Kajeellaa hamaa isa kan abbaa keessanii gochuu ni feetu. Iyyesuusin ajjeesuu barbaadu. Nama garuu isaan ajjeesuun immoo kan eenyu akka ta'e, mormuun immoo kan eenyu akka ta'e, yaada ormaa akka isaan sochoosaa jiran kan beeku Iyyesuus. Maaliif? Isanni jedhuun fudhatan. Iyyesuusiin gadi bu'anii lakkoofsa 42 irratti lakkoofsa 42 gaafa dubbistanii akkee dubbata. Ani ofii kootii abbaa koo na ergee dhufee Abrahaam duran ture waan baay'ee haasaas keessatti ati dhuguma seexan akkati qabdu reefuu barre ati seexanaa eenyu si ajjeesuu barbaada faa jedhanii yeroo isaan itti dubbatan argina. Mee Yohaannis boqonnaa 25 irratti deebi'eera akkana jedhee dubbata. Kana irratti Yesuus deebisee ani isinittan himeera. Isin immoo ana hin amantan. Hojii ani maqaa abbaa kootiin hojjedhu hundumaa anaaf dhugaanii ba'a. Lakkoofsa 36. Isin garuu hoolota koo keessaa waan hin ta'iniif hin amantanii. Namni hin amanne lakkaa jaallatee mini hoolaa isaa mini. Maaliif? Hoolonni koo sagalee koo dhagoo jedheera. Namni sagalee isaa hin dhageenye Iyyesuusin hin amanu. Amantii argachuuf dhabuun lakkaa sagalee sana yoo dhageessanidha. Roomee boqonnaa 10 irratti maal jedha lakkoofsa 17 amantiin dhaga'u irraateera. Kan isin amantan waan dhageessan garuu maal dhagaa jirtu? Kan isin amantan tumna qaba garuu maal dhagaa jirtu? Kan isin dhagaa jirtan kan eenyudha? Kan isin dhagaa guddatan kan eenyudha? Kan isin dhageessanii duukaa buutan kan eenyudha? Namni waca duwwaa dhaga'u waca sana keessaa waayyuun fudhatu. Maaliif? Waca baay'ee jira gasa kamiin kan kootedhee fudhatare. Kanaaf maal jedhee dubbate? Lakkoofsa 26 isin garuu hoolota koo keessaa waan hin ta'iniif hin amantan. Hoolonni koo sagalee koo ni dhaga'u. Anis sagalee isaanii maaliin godha? Nan dhaga'a. Namni maaliif Waaqayyoositti hin amanu yoo jenne yookaan immoo maaliif kadhatee waan fudhatu yoo jenne dhagaan jiru sagalee sana dhagaan jiru. Kanaaf maaliin godhu? Hin fudhatu. Akkas jedhee Iyyoob gaafa dubbatu Iyyoob boqonnaa 37 gaafa dubbisnu akkana jedheetii dubbata Yesuus. Iyyoob akkana jedhee dubbata Iyyoob. Boqonnaa 37 lakkoofsa 19. 37 lakkoofsa 19 akkana jedhee dubbata. Akkana jedha. Wanta sitti dubbannu nu barsiisi. Nuyi sababii dukkanichaaf dubbii kee toora qabsiifachuu hin dandeenye. Namni ammoo waca baay'ee dhaga'u dubbii toora hin qabsiifatu. Waanuma isa dhufeetu fuudhee deema. Waanuma inni dhageetu sarkiisa. Waanuma inni dhageetu karaarraa kaachiisa. Waanuma inni dhageetu waan isa balleessuu dhufeetti fakkaatu. No. Agwaa hubadhaa kan inni amanaa jirru kan eenyudha? Hoolota kee ilaala geggeeffamni nuuf Waaqayyo akka nuyi waliin jiraannu kan nu godhu sagalee nuyi isarraa dhageenye isa duukaa buunu malee wanta nuyi isarraa dhageenyudha kan nu dhaalu. Garuu namni sagalee dhageenye hin harkifamu. Fakkeenyaaf badiisa sirra gee jedhamee yoo namoota tokkotti dubbatame yookiin keessaatti ani gatiin qabu jedhe taanaan gara waan gatii qabuutti adeemamin iddoo waan gatii hin qabneetti adeema malee. Isin maal dhageessu laa yeroo hundumaa? Isin maaltu isin harkisa laa yeroo hundumaa? Isin maal duukaa buutu laa yeroo hundumaa? Tikseenni kuni tiksi akkasa warra biyya lafaa kanaa miti. Maalii yoo jettanii akkana jedhee dubbate ka lakkoofsa
ilaala Yohaannisu marran dubbisuuf jedha Yohaannis 10 ka'umsi borumsa keenyaa achirra waan ta'eef dhaggeeffadhaa lakkoo tokko kaaseen dubbise Iyyesuus itti Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa tokko Iyyesuus itti ufee dhuguma isinitti himaa namni gola hoolotaatti balbalaan ol galuu dhiisee karaa biraatiin lixu inni hattuudha saamtuudhas namni balbala gola hoolotaatti ol galu garuu inni tiksee hoolota sanaati tiksee sanaaf kella eegduun hin bana hoolonni sagalee koo ni beeku anis hoolota maqaa isaaniitiin isaan waame gad isaan nan baasa lakkoofsa 4 hoolota isaa hundumaa erga gadi yaase fuula isaanii dura ni adeema hoolonni sagalee isaa waan beekaniif isa duukaa hin bu'e gadi yaase fuula isaanii dura adeema dudduuba isaanii hin jiru dudduuba ta'e waanumatti dhufe qabatu waanumatti dhufe godhu amma garuu tikseenni kun fuula isaanii dura deemee sagaleedhaan isaan geggeessa sagaleedhaan inna ga'u duukaa bu'u inna ga'u duukaa bu'u inna ga'u duukaa bu'u mee saba Israa'el wanta isaan ta'an ilaalame boqonnaa 14 irratti wanta inni jedhe ilaalaa boqonnaa 14 lakkoofsa 13 kaaseen dubbisa isin tokko kaasee dubbisuu dandeessu 13 kaaseen dubbisa akkana jedha Museen immoo saba sanaan warri Gibxi warra har'a argitan kana deebitanii akka kanatti lammaffaa waa hin argineef hin sodaatinaa jabaadhaa dhaabadhaa har'a jedha jabaadhaa dhaabadhaa har'a gochaa Waaqayyo isin fayyisuuf raawwatu ilaalaa gochaa Waaqayyo isin fayyisuuf raawwatu ilaalaa Waaqayyo Museedhaan maaliif gara kootti iyyitaa kaanii gara fuulduraatti akka adeemaniif Israa'elootatti himi ati immoo ulee kee ol fuudhi harka kee ati immoo ulee kee ol fuudhi harka kee galaanicha irratti riirsi Israa'eloonni galaanicha yommuu ce'an lafa gogaa irra akka adeemaniif galaanicha gargar hirii shaalvaara diinama yaala boraadiyas akka isaan ce'aniif akka isaan galaanicha ce'aniif galaanichi galaanummaa saabee lafa gogaa irra akka isaan ce'aniif ulicha galaana irratti maal godhe diriirsee arra sagalee Waaqayyoo yeroo dhageessan wanti galaana sitti ta'e jireenya kee irraa hin hiram wanti karaa si dhaabe wanti si dabarsuu dide waca daddaatiin karaarra dhaabbatte yoo jiraatte arra Yesuus siin birmaduun si baas ba'u boqonnaa 21 gaafa no seeroo boqonnaa 21 gaafa laaltanii Aggaar mucaa ishee gattee amma dhagaa darbannaa irraa fagaattee teessee boosi Waaqayyo iyya mucaa ishee dhagee gadi bu'ee akkas jedhe ergamaan dhufee kee Aggaar Waaqayyo iyya mucaa kee dhageera mucaa kee dhage Waaqayyo si dhageennaan deebisi Waaqayyo si dhageennaan Olonni koo sagalee koo hin naga'u anis sagalee isaa hin nagaa olonni koo na beeku anis isaanii hin beeku ammam keessantu Waaqayyoon beeka laata ammam keessantu Waaqayyoon nagee Waaqayyoo jimbu'aa jira laata ammam keessantu sagalee Waaqayyoo adda baafattanii dhagaa jirtu laata ammam keessantu Waaqayyoon nageessanii deebii laachaa jirtu laata kuni gaaffii keessan ta'uu qaba gaaffii hunda keenyaa ta'uu qaba maaliif gaaffii deebifamu gaaffii deebi'uu qabu ta'uu qaba Waaqayyo gaafa sin naga'u Yesuus Waaqayyo gaafa sin naga'u bishaan keessaa sibiilli ba'a Waaqayyo gaafa sin naga'u kattaatti dubbattanii bishaantu ba'a Waaqayyo gaafa dubbatu namni Waaqayyoon naga'u agartanii Aggaar hin dhageesse Abrahaamin agartaniitu mucaa tokko qaba mucaa masan Yisihaaqiin aarsaa naa godhe gaara Mooriyaatti fuudhee ol ba'e qaluuf gaafa harkarra kaa'u dhiisee deen Waaqayyo dhiisee oolaa aarsaa qopheessee eegeen meesi Waaqayyo nagaa jirtuula gatii Waaqayyoon hin nageenyeef Waaqayyo si nagaa hin jiru olonni koo sagalee koo hin naga'u anis sagalee isaa hin nagaa olonni koo na beeku anis isaanii hin beeka beettula sagalee Waaqayyoo beettu Waaqayyoon nageessanii beettu Waaqayyo maal isirraa barbaadala akkasiin nageessan Waaqayyoon dhaga'uu qabdu Iyyesuus abbaadha isa abbaa koorraa argin hojjedhaa jedhe Yesuus nus immoo abbaa keenyarraa arguu qabna ka abbaa keenyarraa waan arginedha kan inni gochuu qabnu kanaaf firoo tokko mee arraa asuma irratti hin goolaba dhaga'uun humna qaba
dhaga'uun si moosisa. Dhaga'uun balbala sii bana. Dhaga'uun dhageesseen naan hin shakkin. Nama raajii baay'ee sagalee baay'ee karaa raajota adda addaa dhageera. Hammati san beelletti garuu siin raawwatu. Sababiin isaa qaama dubbate sanan beektu kaa. Oolonni koo na beeku ani isaanii hin beeku. Oolonni koo na dhaga'u ani isaanii nan dhaga'a. Oolonni koo sagalee isaan boo isaan galu jedhama. Isaan boo isaan galu. Isa duukaa boo isa duukaa galu. Oolonni koo jedhama. Yoo isa dhaga'ani bakka dheedichaa hin argatu jedhama. Yoo dhageessan bakka dheedichaa hin qabaatu. Fayyina hin qabaatu. Har'a isiniif nan raaja. Dhugaa Waaqa jiraata nan raaja. Tokkoon keessaniif har'a sagaleen dubbadhu. Jireenya keessan irratti kattaa keessaa ergii bishaanni beesab Israa'el dhuge. Har'a aniif siif sagaleen qaba. Siin raajaa Waaqayyo siif hin raawwata. Bakka dheedichaa barbaaddaa sii kenna bakka dheedichaa. Hojii barbaaddaa hojii sii kenna. Like godhi, share godhi, subscribe godhi. Kutaa itti aanu barumsa kana kutaa itti aanu kutaa jaaffaa walii wajjin hin baranna kanatti fufne. Sheekaa dubbiseen isinii kadhadha. Akkana jedha. Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 9:10 dubbisame dhaggeeffadhaa. Balbalichi ana inni anaan ol galu ni fayya. Tokko maal ta'a? Hin fayya. Egaa har'a sagalee kana dhagaa'eertaa? Dhugaa Waaqa jiraataati hin fayyita. Dhukkuba kamiin haa ta'u. Koronaa maal maqaatti baasa. Dhukkuba kamiin haa ta'u hin fayyita. Inni itti aanu hin fayya. Oliin gala gadi simbaa. Oliin gala gadi simbaa. Waan isa dhorku hin jiru. Maaliif? Inni isa geggeessu waan isa dhaabuu danda'u hin jiru ka. Abbaan sagalee sanaa jira waan ta'eef itti beekeera. Gadi oli simbaa. Gadi oli singalaa gadi simbaa. Isa booddee bakka dheedichaa sin argata. Bakka dheedu. Bakkatti bobba'u. Bakkatti lafa bishaanni jiru isa beeka si geessa. Bakka eebbi jiru isa beeka si geessa. Bakka ulfinni jiru isa beeka si geessa. Himbaan bakka dheedichaa jechuun iddoo horiyaa sana galtanii inni horii gadi yaasu lafa bishaanii tiksituu sana beeka isa geessa. Horii sana beekamin. Bakka dheedicha qophaa'e tiksituu sana beeka isa geessa. Arrasiif sagaleen qabaan. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Namoota kanaaf sagalee kana dhageessan namoota kana share godhaa, comment godhaa, like godhaa, subscribe godhaa. Chaanaalii keenya hordofaa dhugaa gooftaa mana keessanitti guyyaa irraa kaasee addaddummaan hin ta'a. Kanaaf bolo tokko deeqaa tokko isiniif hin kadhadhaa. Barumsa kana akkan isin qaqqabeen share godhaa namootaaf Facebook irratti barumsa kan argattu, Imo irratti argattu, Telegram irratti argattu, Facebook irratti argattu. Kanaaf namoonni gaafa linkii kana isin ga'u share godhaa, comment godhaa, ilaalaa, like nu godhaa. Amma isiniif nan kadhadha daqiiqaa tokko. Nama bakka dheedichaa barbaadu bakka dheedichaa. Nama ol ba'ee gadi ba'uu barbaadu ol ba'ee gadi ba'u. Nama dheeboteef dheebuu garaasaa. Waaqayyo inni ana erge hin hojjeta. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Namoonni YouTube kana irratti chaanaalii kana hordoftan hundumti keessan. Maqaa gooftaa Yesuusiin bakka dheedichaa sii baneera. Maqaa gooftaa Yesuusiin sagalee Waaqa jiraata. Bara kee jireenya kee maqaa gooftaa Yesuusiin hiikee akka hambisu. Akkuma sabi Israa'el galaana sana ce'ani. Arra maqaa gooftaa Yesuusiin rakkina sirraa hiree kaaseera. Yaaddoo sirraa hiree kaaseera. Maqaa gooftaa Yesuusiin ba'aan kan isinitti ulfaate humna dhiiga Yesuusiin isinirraa kaaseera. Birmaduu ba'a. Maqaa Yesuusiin birmaduu ba'a. Eebbatti ba'a. Kabajatti ba'a. Maqaa gooftaa Yesuusiin daangeffamuu keessaa ba'a. Sagalee kana kan nagee sagalee kana dudduuba humni jira. Humni Waaqayyoo gaachana isiniif haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuusiin jedhee dubbadheera. Akkan jedhe kan isiniif ta'eera. Shalom. Baay'een isin jaalladha. Akkan isin jaalladhu isinuu beektu. Komanti nuuf godhaa. Kutaa jaaffaa guyyaa taanu nan barsiisa. Barumsa kana yoo isin fayyade namoota warra kaaniin biraan ga'a. Ani maqaan koo Paastor Taamiraat Wandimmuun jedhama. Kan hojjedhu Qeellee Wallaggaa magaalaa Dambidooloo irraan hojjedha. Baay'een isin jaalladha. Shalom.